أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. إنه غفور شكور. إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي. كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قرنم بودا قيان قرتي قيادي دمي شنيت warra biraatiif gartee halkan 26ti kaaniif asrii booda guyyaa 26ti kaan isaaniif ganama subii 26ti. Duba rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yafalu maa yashaa, rabbii gartee kurnan boodaatiin nu gahe asii achi allahu alam. Rabbii soomana karaa godhee soomana kana soomanaa jee baatii soomanaa tana qama godhee nama dhukkubsatee qaymaltuu karaa jiruu fi ta ulfa garaa qabduu fi ta luusiftu malee irra fayyaa qabu ka gartee shari'aan dirqamarra gootee waajiba irra godhe rabbi subhaanahu wa ta'ala akkuma warra nu duraa gartee waajiba irra godhetti. Soomanni gizee kees fixrii karaa godhe, sadaqatul fixri jaaniin. Arra fixrii tanarraa dubbanna, li'annahu dubbiin fixrii tun dubbii gartee nama hedduutti gartee nama hedduu rakkiftee nama hedduu irraa cinqamu jiru. Zakaatul fixriin eenyu irratti wajjaba waan jaamu tokkoffaa. Lammaffaa, zakaatul fixrii maallaqa baasanii maallaqa baasan moo nyaata baasan? Sadaffaa, zakaatul fixrii hangam takka baasan? Afraffaa, yeroo isii baasan tunoo yeroo tami waan jiru. Awwalan mee namuu gartee share godhaati. فليبلغ الشاهد الغائب، وان جاء رسول صلوات ربي السلام عليه فليبلغ الشاهد الغائب. أبونا من أسجروا خاص جر هذا كبسيسو خاص تجرتي وفيد أجيفتي ورا جرتي أسين دفني. Warra amma gartee liveiin dhufne haadha qabu. Lennahu khayrii, wanni tun khayrii ajaa'ibaati, waan barbaachisaa, waan atillee suwaabatti harkattu, waan atillee Rabbii subhaana wa ta'ala suwaaba sitti katabu. Awwalan, sadaqatul fitriin yoom dirqama taate? Yoom gartee wajjabde? Sharaat sadaqatul fitrii Shaabaan gartee hijiraa lammaffaati. Shaabaan keessa hijiraa lammaffaadhaa, amata lammaffaadhaa jechuu hijiraarra. Rabbii subhaana wa ta'ala hikmaa maaliif gartee sadaqatul fitrii tana maaliif, hikmaa maaliiftiif Rabbii subhaana wa ta'ala karaa godhe waan jiru. Duba Rabbii subhaana wa ta'ala waa hedduufi ilmi namaa kun soomana ni soomanaa, akkuma waliin agarru kanaa nama arrabsaa, afaan isaatiin waan hamtuu dubbataa, afaan isaa yeroo hedduu fireen hin qabu, afaan isaa hin daangeeffamuu, arrabni isaa kun daangaa hin qabu. Arrabni ilma namaa kun yeroo hedduu wanni inni silaa fi hadiis من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Akkana jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Aboo, namni Rabbii fi guyyaa akhiraatti amanu ammaa waan kheyrii haa dubbatu, ammaa ofirraa usu, ammaa ofirraa usu. Aboo, namni diimaa isaa kana cal godhee taayusi, yaa diimaa caljii, yaa arraba kiyya caljii, us tagnam. Idan namni odoo soomana qabuu, soomana alatti dhiisi, odoo soomana qabuutuu dadhabne nama odoo inni soomana qabuutu dadhabne, isaa soomana hin qabne dhiisi, nama odoo soomana qabuutuu dadhabne, ka wayta soomana fure maal jettaan? Soomana booda maal jettaan? هذا أمر عجيب. Idan duuba nama soomana qabu kara Rabbii subhaana wa ta'ala gabroota isaa kanaa yaadeeti, gabrichi kiyya kun waan hamtuus ni dubbataa, afaaninillee waan fokkottu dubbataa, tanaafuu maal godhu qaba jee Rabbii subhaana wa ta'ala sadaqatul fitree tana hikmaa isii haa gartee nyaata haa baasu, miskiina haa gammachiisu, miskiina haa gammachiisu. Idan duuba gartee sadaqatul fitriin namni kun gartee soomana oola. Tokkoffaa, isa kana gartee qulqulleessuuf, kalaama inni dubbatu, soomana keessa waan hamtuu inni dubbatu isa xaharsuu, guyyaa iidaa immoo miskiina gammachiisuu, miskiina guyyaa iidaa gammachiisuu. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? وإدخال السرور، وإدخال السرور، إدخال naquu السرور gammachuu وعليهم nama muslimaa tokko gartee miskiina ummata muslimaa gammachiisu guyyaa. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? Hadiis Abdullah ibn Abbaas odeesse. قال waan jee Abdullah ibn Abbas: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر jee, waajiba godhee jee, طهرة للصائمين، للصائم jechuu qulqulleessuuf, nama soomana gartee qulqulleessuuf, nama soomanaan oole. Maalirraa? من اللغو والرفث. اللغو waan tapha gartee waan haamtu, والرفث waan haamtu inni dubbatu. Namticha gartee soomana qabu, namticha soomana qabu harka isaatiin feeka hojjetu, footoo adda addaa photoshoppingii godhee kijiba, soomana afaanii qaba, afaanii waan kijibaa haasawa. Afaan isaatiin nama arrabsa. Afaan isaatiin waa namaa dubbata. Si galu jiraami? Soomana afaanii qabaa beek. Odoo soomana afaanii qabu. Idan banii Aadam, ilma Aadam kun, ilmi namaa kun akka inni yeroo soomana qabuuf soomana hin qabnees arraba isaa kanan danda'amnee si garsiisa hadiisni kun. Ajaa'iba! Ilma namaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal godhe? Zakaatul fixri xuhratun lissaa'im min al-lagwi wal-rafath wa tu'matun lil masaakin. Miskiinaaf immoo nyaata ta'a. Nama gartee soomanaan oole, arraba isaatiin kan nama arrabsu, arraba isaatiin waa namaa dubbatu, isaafoo qulqullina isa qulqulleessa. Isa qulqulleessa. Idan hadiisni maal si garsiisaa? Namni soomanaan ooluus arrabni isaa adaban qabu. Soomana yoo qabaatellee nama dubbachuun dhiisuu, nama arrabsuun dhiisuu si garsiisa. Min allagwi warrafas. Allagwi waan taphaa, arrafas waan afaanii waan hamtuu dubbatu. Isaaf qulqullina, namicha soomanuuf qulqullina. Nyaanni inni baasu kun miskiinaaf immoo nyaataa jee. Miskiinaaf nyaata. Akkana jaagaa Rasuula Islaamii. Salawaatu Rabbi Islaamu alayhi. Idan duuba gartee amma wanni ilaallu, zakaatul fixriin eenyu irratti waajiba? Zakaatul fixriin eenyu irratti waajiba? Eegama zakaatul fixrii baasuun shari'aa ni danda'ama. Shari'aa karaa godhe. Maaliif shari'aan karaa sii goote? Faayiduma teetiif karaa sii goote. Ajaa'iba bara. Shari'aan maaliif karaa goote? Faayidaa teetiif. Faayidaan tee maali? Sii soomana qabu afaan kee gadi hin taa'u. Nama arrabsita. Nama darbatta. Nama waraanta. Maal sii godharee? Xohratun si qulqulleessa. Soomanni kee akka gartee bareedaa Rabbi bira gartee akka dhaqu. Sii xaharee miskiinaafoo maal ta'a? Nyaata tahaaf. Miskiinaaf qabadhu gaa. Haya. Zakaatul fixriin eenyu irratti waajiba dhiyaa tura? Namayyuu gartee boo nuti teenyaafuun fuuneeti. An tiyyaafuu jaartiin fuune, zakaatul fixriin maaltu narra waajiba? Tiyyaafuun heerumne, zakaatul fixrii maaltu narratti waajiba? Warra ja'u jira duuba muumma keenyarraa faaxee faa. Warra gartee gaafataniillee hin baran. Ganduma keessaa fatwaa godhu. Boon tiyyaafuu baqadheetiin ganda biyya namaa jiraati. Zakaa maaltu narratti ba'u, fixrii maaltu narra jira? Ifiifuu nama narra baasuun barbaada. Doolaara kishaa qabdaa bar. Maallaqa qabdaa bar. Raashinaan mana si jiraa bar, waan fi guurtuu bar ni qabdaa. Waan torbaan guutuu nyaattu qabda. Abba, waan torbaan guutuu nyaattu qabdaa. Maallaqni si kiisha jiru maallaqa gartee baatii nyaattu qabdaa. Ani fiifuu gartee maallaqa natti erganii ani maaltu narra waajiba? Maaltu narra wajjaba? Tiyyaafuu baqadheetiin biyya namaa jira. Tiyyaafuu karaan deemu jira. Tiyyaafuu akkanaan jira. Akkana jirta. Akka jirtu laalladhu waan sin jettu shari'aan. Farada Rasulullah sallam zakaatul fixrii ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaam alee waajiba godhe. Eenyu irratti? Eenyu irratti? Eenyu irratti? Tujjaaruma qabu irratti? Tujjaaruma gartee maallaqa qabu irratti zakaatul fixriin kan waajiba taate? Namuma qabeenya qabu irratti waajiba taate? Zakaatul fixrii fi zakaatul maaliin garaagarummaa isii ilaaladhu. Zakaatul maal yoo sin jaan, nama gartee dureewwan irratti, warra qabeenya qabu irratti zakaatul maaliin, warra gartee tujjaara doolaara 5000 qabu gartee, warra qarshii 5000 qabu gartee isaan irratti waajiba. Miskiina fiifuu raashina bitatee jiraachuu jiru, waa takka irra hin jiru. Maallaqa hin qabu kaa fiifuu. 30,000, 40,000, 50,000 ol hin qabu. Eessaa fida? Jiruunsaa gartee dalagatee nyaatee dhuge, khalaas. Warra kanarra hin jiru zakaatul maaliin. Zakaatul fixriinoo? Boo nuti fiifuu maan qabnu, zakaatul fixrii maaltu nurra jiraan hin dalaytu. Maal hangam takka qabaachuu qabda? Shari'aan lafa keessa hangam takka qabaachuu qabda? Kamatti abbaa kiyya dubbiin hin jirtu. Dubbiin hin jirtu. Tanaaf zakaatul fitriin waan jee farada rasuula sallam ergamaan rabbii waajiba godhe zakaatul fitrii saa'an min tamrin saa suguuda tokko suguunni tokko meeqa dhufa itti dhufna. Saa'an min tamrin aw saa'an min sha'iirin suguuda tokko timira suguuda tokko garbuu alal abdii gabricha irratti wal hurri bilis nama bilisaa irratti wal dhakari dhiira irratti wal unsaa dubartii irratti wal sagiir xiqqaa irrattis wal kabiir guddaa irrattis min al muslimiin. Intaha al-amru. Intaha al-amru. Gabra irrattis, bilisa irrattis, dhiira irrattis, dubartii irrattis, xiqqaa irrattis, guddaa irrattis min al-muslimiin waajiba. Khudaadha dirqamaa jechuudha. Hayyee. Aboo ani fiifuun soomanne zakaatul fitriin baasa. Ani kunoo daheetiin dubartiin ani fiifuu nama soomanuu zakaatul fitrii baasa. Ani fiifuu daheetiin gartee dhiiga baatii guutuu gartee soomana seeneen dahee gartee dhalee ta'a. Fiifuu gartee dhiigaan narraa yaa'u jira ni soomannee zakaatul fitrii narra jira. Sirra jira. Faate sirritti sirra jira. Akka ajaa'ibaatti tolchee bareechee sirra jira. Sirra jira. Ijoollee xiqqishoon soomanteetii karraa baasaa jaan. Ijoollee xiqqishoon soomanteetii karraa baasaa jaan. Zakaatul fitree waajibun alal abdi gabra irratti, bilisa irratti, dhiira irratti, dubartii irratti, xiqqaa irratti, guddaa irratti minal muslimiin. Dhumatti hangasu. Qabadhu gurra siyaaseentu. Si dadhabne ni hun soomanne zakaatul fitrii maaltu nurra jira? Maarree jettee oowwa gallakkiftu hin jiru. إذن قال سيد بن مسيب وانجي وعمر بن عبد العزيز وانجان في قوله تعالى جتش ربي قلته وقد أفلح من ذكى وقد أفلح من ذكى إناني وهو زكاة الفطر جانين زكاة الفطر هداها جانين وقد أفلح من ذكى قد أفلح من ذكى إناني هذا زكاة الفطر جان. وقال ابن منذر وانجي أجمعوا جي كل من نحفظ جي عنه من أهل العلم إرولي قالن جي علماء الدين الراقبا الرابرا نشوفتي أن صدقة الفطر صدقان فطري دا هي فرض واجبته نما يرتي واجب درك أما أبا نما يرتي هيا أما قافين كاتو شيخ قاني كنو في بوباتين ندفا maallayni kun gartee anaaf hin ga'u raashin ammoo bitadhee manaan hin qabaa waan hin gartee torbaan nyaadhu ni hin qabaa torbaan tokko waan nyaatu ni qaba maallaqa gartee hoteelaayis si galee warri baatiitti ergan waan baatii nyaatu ni qaba waan guyyaa 15 nyaatu hiishaa qaba raashinni mana isaatis waan torbaan nyaatu qaba. Haaya boo amma gaa gudiin si dhufte fiifuu maali boo nuti hay nuti fiifuu baqannee biyya namaa jirra baqataan gartee sadaqatul fitrii baasa. Ifiifuu gartee kunoo maarree jirra. Ifiifuu kana jirra. Ifiifuu dalagaan teenya maarreedha. Arraas laaligaa. Arraas laaligaa sirriitti sirra wajjaba. Akkaataa inni si gartee dirqama sirra ta'u qofa naa caqasi. Qofa naa caqasi kajoollotti. Tanaafuu waan jee man kaana haaluhu ghaniyan nama gartee waa qabu. Waan jee rasuulli qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam من سأل جي نمني قافته وعنده ما يغنيه نمني خدته وعنده ما يغنيه وان إسابره ودو جرو ما يغنيه وان إساف جو فإنما يستكثر من النار وانني الدميفتو إبي الداجي إيغا هنغنا جيبوده فقالوا وان جاني يا رسول الله ما يغنيه واني إساقه مالي جي جاني قافتا وما يغنيه واني إساقه مالي أناني أن يكون له شبع يوم قيتكو في وليلة وانا الكنتكوتي في وان قيتكو وانا قيتكوتي في وانا الكنتكو يوكباتي إسافجه تنافون من صدقة الفطر وان أرى في بورو في إفتان ياتو قبانان صدقة الفطر نسر الدركم. Nama waan edenu nyaatu hin qabne qofaaf baasa. Hin baasu. Namni fiifuu waan nyaatu edenu hin qabnu. Irra hin jirtu sadaqatul fixriin. Warri immoo waan arra nyaatu boru nyaatu waan guyyaa 3 qabu sadaqatul fixriin dirqama isarratti. Isarratti dirqama. Baasuu qabaa jechuudha. Baasuu qaba. Eega tana beeyte sadaqatul fixrii duuba sadaqatul fixriin dirqama ta'uu beeyte. Wanni baasan nyaata moo maallaqa? Gaafii lamadaa sadaqatul fixrii maallaqa baasan moo yaa turaa? Moo maallaqa baasan moo nyaata baasan? Ka maallaqa baasu dhageeffadhu har'a. Maallaqa baafta moo nyaata baaftaa? وأما جنس هذه الفطرة صدقة الفطر صدقة الفطر وان جان صحابان ارقما ربي فرد ساعا من تمر سجودة كتمر الرا أو ساعا من شعير سجودة كمالي قرتي قربورا. قال أبو سعيد الخدري وانجي كنا نخرجها دقي كنا نتاني نخرجها نبافنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم زمان ارقما ربي ساعا من طعام سجودة كوغرتي نياتا باف سجودة سننغم تككتي دوبا بودرة الرادوبن هنغم تككباسن الرادوبن ساعا من طعام جي نياتا بافنا جي أتشل فخاي. والذي حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم فردها ساعا من شعير سجودة كوغرتي غربو. عبد الله بن عمر مالجي كنا نخرجها ساعا من طعام جي عبد الله وصحابي سيد الخدرين. عبد الله بن مريس فرد ساعا من تمر أو من شعير جي غربو يخاو تمر بافنا جي سجودا. أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ذكر حال الناس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم حال أمني اتباس زمن الرسول يميجر وأنهم يخرجون ساعا من تمر ساعا من شعير سجودة تمرة سجودة غربو أكسد باسن. أما اللي آنمبور نبيت آنن غرتين ما أنت غرتين نيدو خنا غوغا خنا يچو خنا كسب باسن. وبهذا يتبين الدسيبة أن الجنس الواجب درك أمني إخراج في زكاة الفطر والطعام نيات، وأن الإنسان لو أخرجها المين ما تكو يوباس من دراهم مالك دولارا قرشي ريالا شيلينجي تقولوا جرامي ايه يورو خنا يوباس أخرجها لا تجزئه. أثيمين رحمه الله وانجي علماء رغدان لا تجزئه إنجيس مالك باسوني سرانجو هودا زكاة الفطر راجي زكاة الفطر هودا جي مسكيناف دولار خدونو فرد يوجين لا يجوز لا يجزي إسانجو. أثيمين أكسي فتوى قول وانجي لو أخرجها من ثياب أفتا ورا عجائبا ورا مالك زكاة الفطر مالك ولك أبيه وچو مسكينة بالنجو بو مسكينة يوبيتو فيته وچو أكنو بيتيف زكاة الفطر نمر غورته واني وچو بيته زكاة الفطر ننجرتو كسيتي انجرو زكاة الفطر نكسي انجرتو وچو بيتني مالك زكاة الفطر ولك أبده سيغلي وچو بيته يو مسكينة ارغته أبا زكاة الفطر انت زكاة الفطر انت لا يجزئه. وهكذا أفتى عثيمين رحمه الله لا يجزئه إسان جيس الرانجو أكما فرا مسكين وما غرتي وابي تملي. ولو أخرجها أصوباس فراشة غرتي ماس بتي مسكينة أصوغن لا تجزئه. وكل قياس أو نذر يخالف النص قياسني أما إلالتي ماس قياسني غرتي نسي حديث خلاف يوجراته باطل انكي بلمو waan siin jette shari'aan akkanaati sheekha duuba gartee kam goona laa dhaggeeffadhu. وكل خير في اتباع من سلف، وكل خير في اتباع من سلف. Khayriin cufti gartee warra si dura dabre jala deemu, sahaabaa jala deemu, rasuula jala deemu salawaatu rabbi islaamu alayhi, sahaabaa ergamaa rabbi jala deemu. Rabbiin maal jee? وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم خيرة من أمرهم. Filannoo takkan qabdanii jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wayta rabbii fi rasuulli murtii godhan waan takka, muumintoonni filannoo takka hin qaban, waan rabbii fi rasuulli godhaa jeen malee, higga mangistii rabbii jala deemu malee hin jirtu. Baaxila. Waan seera rabbiin tume jala qofa deemuu milkooyta. Way seera warra Awurooppaa seete abbaa. Seera warra Awurooppaan seen. فردها رسول الله صلى الله عليه وسلم صاعا من تمر أو صاعا من شعير من طعام الآدمي، nyaata ilma namaati. فهل الدراهم في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم؟ Dirhamni, diinaarri zamana rasuulaa ni jira moo hin jiru? بالله عليكم، zamana rasuulaa diinaarri ni jira moo hin jiru? Ni jira moo hin jiru? الجواب ni jira. Deebisaan ni jira. Maal jee rasuula islaami? الذهب بالذهب والفضة بالفضة، الذهب بالذهب والفضة بالفضة، والبر بالبر jee، والبر بالبر والتمر بالتمر jee. Waa'ee ribaa irraa wayita dubbatu. Tanaafuu dirhamni, diinaarri ni jira. Dirhamni ni jira. Maallaqni jara keenya maallaqa hin baafne. Maallaqa hin baafne. Maallaqa hin baafne. Idan duuba gartee laabudda beekuu qaba. Takka gaafii waan siin jedhu namni Usaymiin rahimahullah waan jee, ilmi namaa gaafii gaafachuun malaa jee. ويقول بعض الناس، ilmi namaa waan jedhu jee gariin namaa، إننا أعطينا الفقير، yoo nuti gartee miskiinaaf nyaata kennineef, miskiinaaf timira yoo kennine, miskiinaaf garbuu yoo kennine, miskiinaaf qamadii, paastaa, ruuza yoo kennineef, kiiloo hanga murtaa'e yoo kennineef, fuudhee gurgurataa, duuba inni nuu deebi'ee gurgurataa. Hee, nuti yoo ofirraa maallaqa kennineef hoo, idda gartee inni gurguratee cinqamurra gurgurachuun isaan oolamuu san eenyutti si gaafatati? Eenyu siin jee? Eenyu san laali siin jee? Fedhu haa gurguratu, fedhu akka fedhe haa godhu, san isaa beeka. Dalagaateetii misanati. Ati dalagaan tee waan shari'aan godhi siin jette godhu. بالله عليكم caqasaame. Shari'aa jala butamuu fi malaan deemuun hin taatu. Siitaati hadiisa rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi fudhadhu, mala dhiisi. Mala dhiisi. Malaa fi shari'aa walitti hin deemtu. وليس هذا في مكان السياسة. Malaan deemanii miti. Malan taatu akkas jee Usaymiin rahimahullah. Miskiintichi yoo gurgurate isaa gurgurate isaa beeka, dantaa ati baafte. Sigalu jiraami? Ati baasi. Maal baaftaati? Ati waan shari'aan siin jettutti baasi, akka shari'aan siin jettutti. Fuudhii midhaan kenniif. Fedhu inni haa gurguratu, fedhu gurguratee, fedhu gurguratu baatee, fedhu hadiyyaa namaa kennee, fedhu ifii nyaatee, fedhu namaa kennee. Maaltu siin geete? Maaltu siin geete? Dalagaateeti? Way dalagaateeti? Ati dalagaan tee soomanaan ooltee gizee shari'aan baasi siin jette fuutee midhaan kennuuf miskiina san. Miskiina san. وهكذا فنقول نحن ليس علينا jee من فعل الفقير شيء. Dalagaa miskiinni dalagu nurra hin jirtu. Dalagaa miskiinni dalagu nurra hin jirtu. Sigalee بل علينا نفعل ما أمرنا به. Waan rabbiin nu ajaje dalagu jara keenya. Jara keenya, waan rabbii mala dhiisaa ibaadaa keessatti. Ibaadaa keessatti malaa fi haada gartee gamaa gamana ibaadaa fi waan biraa mala walitti dha'uu dhiisi. Kiiloo hanga baaftutti dhufnaa obsi. Obsi, hin jarjarin. Obsi. Idan mala dhiisi. Maal godhu qabnu nuti? سمعنا وخلاص. Dhageenye eejanne yaa rabbi. Midhaan baafne kunoo nuti midhaan. Hayiwoo akkanaati yoo miskiinni maallaqa fudhatu qaboo maali kana dhiisi firraa mala. Mala baasuu dhiisi. إذن لابد أن نوافق waan rabbiin nuun jee godhu. Akkasi suwaa barkatta. Akkasi gartee waafaquu qabda. وهكذا طهرة للصائم من اللغو والرفث، طعمة للمساكين، مسكيناaf nyaata. Qulqullina arraba kee kana kaadamne godhu kana, arraba kee kooppii ka cinqii nama kaayu, arraba kee si kaayee sin deemoti, ati namaa chaarjera si godhata. Soomana keessallee chaarjeruma si godhatan ati. Soomana keessallee, hattaa fi soomana keessatti chaarjii rabbii firraa buqqifteeti chaarjii makluuqaa fi keessee bababababab jetta. Simma chaarjii haaliqaa tana fikkaa'e billaa aleeka. Rabbiif jii gartee lolii dubbadhu. Rabbiif jii gabbayii dubbadhu. Rabbiif jii qabsaawi, rabbiif qabsaawi. Qabsoo haaliqaa tana oof. Qabsoo makluuqaan dhumtu rabbaa. Guyyatti haareetti ajandaa si baasan. Haareetti ajandaa si baasan. Si galu jiraami? Tanaafuu qabsoo haaliqaa tana hafarsi. Sookee kana dhiisi, buqqaasi, buqqaasi firraa. Buqqaasi hanga soomanaa buqqaasi. Silaa'uu soomana keessa hin dandeenii, soomana keessa illee ittuma jirtaan. Tanaafuu fixriin ati baaftu arraba namaa arrabsitu. Waan fofokkottuu dubbattu. Si qulqulleessitii, soomana kee qulqulleessitii, miskiinaaf immoo nyaata. Akkana jetti gaa shariyaan. Hangam takka baafta? Fixrii hangam takka baafta? Fixrii hangam takka baafta? Duuba gartee waan ja'an ulamaa'iin: فرض رسول صلى الله عليه وسلم الزكاة صاعا، فرض رسول صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا. Suguda tokko. Sugudni tokko meeqaa jette? Duuba ulamaa'iin calculate goote. Sugunni tokko hangam takka ta'a waan jiru jechuudha. Sugunni tokko 45, kiiloo 2 fi giraama 40 hangas baasi. Kiiloo 2 fi giraama 40 nyaata baaftaa jechuudha. Yoo miskiinni gartee Ameerikaa si bira jiraate, Awustiraaliyaa si bira jiraate, Kaanaadaa si bira jiraate, biyya Arabaa si bira jiraate, Awurooppaa si bira jiraate, miskiina san nyaata bitii geessiif, hin dhabamu miskiinni. Gizee san gartee miskiina biyya teetiitti maallaqni ol ka'a. Biyya teessan miskiinni yoo jiraate maallaqni ol ka'a. Lenna'u kiiloo 2 gartee ruuzni ati Ameerikaa bittuu fi kiiloo 2 ruuzni gartee ati gartee Afrikaa bittuu wal qixaa miti. Miskiina Ameerikaati wayita kennitu. Yoo immoo miskiinni waa takka si bira hin jiraanne, miskiinni waa takka yoo si bira hin jiraanne, biyya teessan miskiinni yoo hin jirre, miskiina Afrikaatiif kiiloo 2 fi giraamni 40 siif gaha. Maallaqumaati gobbitta. Siif ilmaan keetiif kana cufarraa baastaa jechuudha. Baasuu dandeessa. San akkasi. Jiraattee biyya Arabaa keessaas warra gartee taa'ee dhiira teessee tuma gartee maallaqa dubartii nyaattu. Maallaqa dubartii nyaattu. Hagabbeen dalagan. Ka kiisha isii kiishaa qabu, maallaqa isii kiishaa qabu, riyaala gartee 500 qabu. Waan ida booda inaagee hojii waan guyyaa sadii afurii yookaan riyaala 1000 faa qaba. Amma riyaala 500 kiishaa qaba. Fitrii irra baafta. Yoo inni waan takka hin qabaanne, mana ni qaba. Meeshaa manaallee ni qaba. Mana kiraa ni qaba. Namoonni waan nyaatu hin qabu, dhugumaan rabbiin isa beeka. Fedhu biyya Arabaa keessa jira. Fedhu biyya Faranjii jira. Nama kana sadaqatul fitrii irra baasuu dandeessa. Ifiif waan nyaatu hin qabu jechuudha. Waan nyaatu hin qabu. Maallaqa qabu kiraa kafale. Waan nyaatu hin qabu. Nama kana irra baasuu dandeessa. Edan waan raashina gartee waan nyaatu arraa fi boru waan nyaatu hin qabu. Maal midhaan bittee mana geessaaf. Midhaan bittee mana geessitaaf. Waliigallee. Waliigallee. Kanaafuu kiiloo 2 fi giraama 40 baaftaa. Maal baaftaa? Timira ta'ee, garbuu ta'ee, qamadii ta'ee, paastaa ta'ee, ruuza ta'ee, waan xaa'amul aadamiyyi, waan ilmi namaa nyaatu. Maallaqa yoo kanaan hin ta'u. Hin ta'u maallaqa kannuun. Taana jala dhahi. Hin ta'u. Achi lafa kaa'i. Haya, yeroon baasanoo yeroo tami? Afraffaa irratti yeroo tam baasan? Guyyaa 15 dura soomanaa seenee guyyaa 15 sheekha kanattiin fitrii takka gartee obboleeyyi tiyya takka rakkattuudha. Maallaqa fitrii wali qabeetiin erguufii deema wii. Obboleeyyi tee yoo rakkottuu taate ergiif, maallaqa ergiif malee fitriin ergituuf abbaa. Sanuu soomanaa 15tti fitrii kan taafi. Soomanaa 20tti fitrii baaftaa hin jiru akkasitti. Fitrii miti san. San fitrii miti abbaa, sadaqaa. Fitrii miti. Yeroo tam baasan fitrii? Yeroo tam baati fitriin? Beekuu qabda tanallee. Tanallee barachuu qabdaa. Gurra kee as kenni. Yeroo fitrii baaftu sitti himnaa. Waan jee أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن تؤدى قبل خروج الناس للصلاة. سنان سرين odoo ummanni gartee salaata dirree salaataatti hin deemne baaftee deeyta. Odoo ummanni gartee dirree salaataa odoo hin deeyne miskiinaaf dhab gootee dheeyta. Tanaafuu caqasi. Mokoronii isini ta'a. وأمر إيه النبي صلى الله عليه وسلم، وأمرني أي جرجما ربي أن تؤدى باسو قبل خروج الناس odoo ummanni gartee للصلاة, odoo ummanni dirree salaataatti gartee achitti hin baane, ganama subii kaatee subii te salaattee miskiinaaf dhab gootee dirree salaataa dheeyxa. هذا زمانها, zamanni sii, zamanni yeroon baasan amma yeroo kanaa tana jechuudha. وهذا أفضل الوقت تخريجا فيه. Yeroon irra caaltuu yeroo baasan yeroo tana. Yeroo tam dhagaye, irra caaltuu yeroodhaa taati baasuu qabdu. Fitiriitii harka qabattaa, kiiloo 2 fi giraama 40 kee harka qabattee, mudawwar dhiira yoo ta'e shittoo ka dibatu beekan, dubartii miti. Shittoo dibattee jennaan. Tanaafuu duuba gartee akkasitti qabattee dirree gartee salaataa keetti deemta. وهذا أفضل وقت, irra caaltuu yeroo tabaasan. ولكن يجوز تخريج قبل العيد بيوم, guyya tokko duratti. Guyya tokko duratti eenyu? Ay, obsi dhufe. Guyya tokko duratti baasuu dandeeysa, guyya tokko duratti jechuudha. Guyyaa baasuu dandeeysa takka. Gizee aduun seente boru iida guyyaa jaan furtee, soomana furtee, guyyaa maayyii jechuudha. Boru iida jaan, guyyaa boru iida jaan furtee jechuudha. Soomana amma furtanii boru iidaa galgala furtanii jechuudha. Boru iida guyyaa jaan dandeessa. Boru iida guyyaa jaan ammaas guyyaa keessa baasuu dandeessa, asrii boodaas. Iida guyyaa 3 hafe yoo jaan baasuu dandeessu. Iida guyyaa 4 hafe yoo baasuu dandeessu. Adda hubadhaa akkasii. جزاكم الله خير جزاء وبارك.